Jama deebi'een dhufe maal tokkan deebi'ee dhufu godhee karaa Najjoo fi Gimbii gidduu keessumaa karaa biilaa tokko mootummaan isinii hojjenneera jedhee karaa nuu kenne keessaa karaa biilaa sana wayyo karaan suni bu'aanni katamaa Najjoo irratti fide yookiin achi gayoo deemte moo katamaa Gimbii irratti fide bu'aa guddaan maanni yoo jettanii qoricha balaqqamaa mi'aa biyyatti ammalin namni qoricha balaqqamaa hunduma fiiga gaafa transportii namni hunduma fiiga qoricha balaqqamaa bitu ijuma tokko liqamsita isuma tuufa fidee siga maaltu kana fidee karaa biila ya jamaa boof akkas jallaamini maa inni ila akkas deemta waan makiinaan naannoo fakkaata naannaan jira jettamati akkas deemtee gaafa akkas deemtu zurita hoggannatteetta feestal wayyo inni ya uummata xiyyaa deemte utuun jaalatin iyyita ija kee kana keessaa imimmaan gannammaa imbosa automateessu bosa namoo sira haasaa turetu bu'a maa inni kun seenaasas bosa lakka qaricha bosa sanama akkas deemte akkas gaafa deebitu imimmaan tokko dobbedha gaafa akkas deemte deebitu balaqqamtee feestaali kurtuun miti kuntaali keeshaan singa'u jamaa kanarra karaa biraan hojjedhaan barbaannu balaqqamnee boonyee sin dadhabne kana nu sirreessa adaraa rabbi malee ummanni balaqqam bakka hin bare faashinii ta'e amma balaqqamuun hata gosti bakka bukkee mataa gannaqa tokko gaafa waan dinqii ta'aa jira karaan kun nuuf asirratuun jedha shaaloom